fakkaataan akka kiyyaa jira jime agartee haadhaas hin qabne jechuu abbaas hin qabne ani dhugaa takkaa guyyaa takka gammadeen beeku wallaahi Oromootiyaa akkanatti fayyaan hin qaba alhamdulillah waan hin dhaben qabu garuu yeroo hunda nama haadha qabu gartee ka nabira taa'ee dawwalee bisiisee gartee waliinaasee gartee haasoggaan argee hunda hamileen na caba gartee keessaafuu akkaan hoggaa soommanni kun dhiyaate yeroo hunda gammachuun qabu wallaahi agartee maaliif yoo jette bakka yoo biyyaas yoo dawwalee namaan dubbisuun qabu obboleeyyan kiyya lamaa jira agartee isaanumaaf sanfaa fi haadha tiyyaa takkaa jira seenuu nama guddaadha harka rabbii jirti jechuudha akkanatti dirratti hafnee jechuudha mii namni akka kiyyaanuma jirtanii agartee addunyaa tanarraa haadha malee jiraachuun ni ulfaata maaliif namni biraa garaa siin laafuu jechuudha amma kophaa tiyyaan ta'a hoggaan kophaa tiyya tana taa'u fuula kiyya dura deddeemtee nan dhagaamtii jechuudha agartee eenyuuf hin dawwala amma soomana kana nama takkaa dawwaleen dubbisne ijoollee sanii dawwaleetiin bilbilli isaanii cufaadha baadiyyaadha namni bilbila narraa kaasu hin jiru bilbilli isaanii cufaadha ayyee ramadaan kariim nam takkaan hin jenne akkanatti garaan na badee jira jechuudha Oromooticha wallaahi billa garuu waan hin juun qabuuga du'a namuurraan oolu numa du'a duuti namayyuu irraan ooltu maaloo namni haadha qabdan du'aa hinaa godhaaf namni haadha qabdan kan jirtu rabbi urmii isinii haadhee waan hedduu baay'ee garaa nama nyaatudha. Ani haadha fi abbaa hin qabu. Haati fi abbaa yeroo ayyaanaa keessaa yeroo ramadaanaa ani namani ramadaan kariim jedhuun hin qabu. Ana garaan koo baay'ee na badaa jette obboleettiin keenya tokko hedduu namatti dhaga'ama. Waaqayyoon haadha fi abbaa keessan isinirraa tursiisu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenyi waaqayyo isin haa baay'atu akkam jirtu ana obboleettiin keessan nagaa guutuun qaba saniin jecha egaa hordoftoota koo akkuma viidiyoo dura argitanitti obboleettiin keenya tokko dhugaa waaqayyo hedduu nama gaddisiisa jechuudha biyya ormaa keessatti haadhaa fi abbaan qabu ani garaan koo na badaa jettee obboleettiin keenya tokko waan baay'ee nama gaddisiisu yeroo ayyaanni dhufu nama baga itti sigee jedhu qabu obboleewwan lama bichaan qabu obboleewwan lamaan iyyuu silkii isaaniin hojjetu gisee tokko maaliin godhaa maali carraan koo jette obboleettii koo waaqayyoon abbaa keetii fi haadha kee jannataan isaanii qananiisu amshur lubbootii namni jireenya addunyaa kanarratti namni iddoo mana jireenyaa isaa hanqatu hin jiru inni duuti mana jireenyaati lubbuu humaamuti hin gaddisitti hin dhagahame maaliif waan fayyaa qabaadhu lubbuuti maal godharree hoo guyyaa isaanii gahe wanti godhan tokko hin jiru jechuudha garuu hedduu namatti dhagahama jechuudha dhugaa keetii biyya ormaa keessatti waaqayyomtuyyuu hoo si dhagahe haadha abbaa keetis waa ta'anii sin dhageessisini gaddas sin dhageessisini yaa namni immoo gaafa dhalatu du'uun addisii muti yookiin immoo waan haarawaa dhufee muti waanuma jiruudha jechuudha maaliif ilmi namaa guyyuma dhalannu duuna jechuudha kanaaf hundumti ilma namaa kamiyyuu guyyaa isaa eeggata malee mana isaa jireenyaa kana nafu jechuudha kanaaf obboleettii koo sittiin dhagahamini amshirii humaa muti obboleewwan qabdaa fira qabdaa isaanuma jajjabeeffadhu akka okee qabda isaanuma jajjabeeffadhu lubbuutiyaa isaanuma kee jabeeffadhu malee wanni godhan hin jiru lubbuutiyaa ergaa waaqayyoon jaalatee fudhatee wanta waaqayyo jaalatee fudhatee yookiin rabbiin jaalatee fudhatee immoo wanti godhan hin jiru amiin jettee fudhachuu bichaadha bakka maaliif waaqayyotu nu uume waaqayyotu immoo nu ajjeesas jechuudha guyyaan kee ga'e biddeen kee asirraa ga'e hoo namaan jedhe waaqayyoon bakka wanti godhan hin jiru jechuudha guyyaa kee yoo asirraa dhufe kanaaf waaqayyottis qabamuu miti ittis dannaluu miti bakka wanni waaqayyo godhe immoo amiin jedhanii fudhachuudhas hin jedha obboleettii koo namatti hin dhagahamu miti namatti dhagahama garuu obsa qabaachuudha
wanna hundumaafuu obsi bareeddu kooyi obsii biyya ormaa keessaa galii abshirii obboleewwan lamaa qabduyyuu waaqayyo kuma siifaa godhu. Siifillee abbaa manaa yoo qabaatte abbaa manaa yoo qabaatte isuma qabadhu isa olii hortanii kuma ta'uu dandeessu yookiin immoo yoo kan hin qabaanne ta'e immoo waaqayyoon abbaa manaa gaarii sittaa qabu abshirii homaa mati lubbuuti yaa garaan eeyyessi badaa keessattuu ijoollee yeroo ayyaanni dhufe dhuguma garaan nama bada namni qabuuyyuu warri qabnuyyuu akka maatii keenya bira hin jiraanneedhaaf waa hedduu dubbanna dhugaa waaqaa jechuudha nuti waa hedduu dubbanna garuu yaa waaqayyo tamasgeenii sagalee isaanii yoo dhageenye jennee waaqayyoon galateeffanna dhugaa waaqaa jechuudha har'a kun ijoolleen immoo haadhaaf abbaa hin qabne hedduu isaanii itti dhagahama jechuudha maaliif sagaluma isaaniiyyuu dhaga'uudhaaf osoo bilbillee guyyaa ayyaanatu sagalee isaanii dhageenye jedhanii hawwaa turu garuu nuti yoo sagalee isaaniitu dhageenye akkam isaan bira jirra jennee waa meeqa dubbanna yaa waaqayyo gooftaatu nu dhiisi dhugaa waaqayyo jechuudha obboleettii koo abshirii homaa mati kaayee waa waaqayyo jaalatee fudhate immoo wanti godhan jiru obboleetti obsitee dabarsuu qabdaa biyya ormaa keessatti bu'uun qabdu siin jedha obboleewwan koo dhugaa obboleewwan koo hedduutu akkanatti dhaga'ame obboleettiin keenya kun akkuma dura viidiyoo laaltan irratti haadha sabbaas hin qabu baay'ee tokko gizee ayyaanni kaa dhufe na gaddisiisaa hedduu jetteerti garuu obboleettii koo dhugaadha nama gaddisiisa obsuutu furmaata biyya ormaa kana keessatti obsuu furmaata dhugaa keetii ati sodoo qabaate ta'ee akkas jechuu dandeessa garuu immoo waaqayyo jaalatee fudhate isaanillee waan ta'eef waan waaqayyo jaalatee fudhate immoo amiin jedhu yaa rabbi jettee tamasgeen jettee bakka obboleewwanuma qabdu sa'itti obsuu sii wayyassin jedha waaqayyo obboleewwan keessa ormii siif haa dheeressu sillee ormii keessi haa dheeressu abshirii hin boo'i sareetiyaa obsaan dabarsisiin jedha obboloota koo hedduutu akkanatti dhaga'ame mucayyoo kanaa rabbi hedduutu akka waanuman dubbadhu wallaale baay'ee natti dhaga'ame jechuudha maaliif dhugaashiiti wanti dhugaashii jette dhugaa maaliif gaafa ishiin keessattuu ayyaanaa kanatti dhaga'ama maaliif haadhaaf abbaashii keessaa tokko dubbisuu barbaaddi dhugaa hunduma kamaa keenyatuyyuu yeroo ayyaanaa kana haadhaaf abbaa keenya dubbisuudhaaf walii gattattaafata garuu ishiin immoo hin dhabde jechuudha osoo qabaadhetu haadhaaf abbaa kiyyaan baga teessi ga'e hin jedhin jette abshir sareeti waaqayyoon jira hundumaafuu waaqayyo si hojii haa ta'u calootii kee godhuu musliima natti fakkaatte garuu ati musliima taate immoo du'aa kee godhuu lubbuu koo homaa miti waaqayyo si hojii haa ta'u namni gaafuma dhalatu du'aa nutis guyyaama eegganna malee iddoon suni mana jireenya ilma namaa addunyaa irra jirutu hundumaati jechuudha innaa kanaafiyyu obboleettii koo obsisiin jedha hedduu nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo badee biyya ormaa keessatti baay'ee tokko garaana nyaatte jechuudha haadhaaf abbaan qabu jettee maali carraan koo jettee hedduu ofitti bira jettee miidiyaa irratti boochedha garaan na badee dhugaa waaqayyo jechuudha ijoollee nuti warri qabnu akkamuma maatii keenyaa ijaa bira jiraanna jennee of gumne garuu ijoolleen dhabdee har'ama sagalee isaanii dhageenya jennee gaafa ayyaanaa bilbiluuf taanu eenyu isaanii jiran eenyu bilbila jedhanii kan bu'an meeqatu jira.